أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. وقال الذين لا يرجون وقال الذين لا يرجون jechuun dhugaadha warreen hin kajeelle ni jaanje. لقاءنا. Anaa jechuun qunnamtii teenya warreen hin kajeelle ni jaan jechuudha. Duunee kaafamna jechuun warreen hin yaanne ni jaanje. لولا أنزل علينا. لولا أنزل علينا jechuun هلا أنزل علينا sanurrammaa buufamuu dhabe jaanje. الملائكة. الملائكة maleekaa yoo Muhammad ka ergaa ta'u ta'e maaliif maleekaan ka isaa wajjiin nu dinniinu maaliif nurra buufamuu dhabe jaanje. أو نرى ربنا. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee akkanaan naan dhugaadha ammallee لولا أنزل علينا samee maa nurra buufamuu dhabe. الملائكة. الملائكة maleekaan gartee isaan wajjiin nu dinniinu maaliif nurra buufamuu dhabe jaanje. Ka wajjiin deemee Muhammad ergaa Rabbiiti jee فأكون معه نذيرا isaan wajjiin deemee dinniinaa ka ta'u kanuufi isa walit kennu maaliif gartee duuba gaasun wajjiin jiraachuu dhabee jedhan. أو نرى ربنا. أو نرى ربنا yookaan Rabbii keenya ijaan maaliif arkuu dhabne jaanje. لقد استكبروا. Na لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا jechuun dhugaadha. Maa maleekaan nurratti buufamuu dhabe أو نرى ربنا yookaan Rabbumatti amanaa jaansanuu maaliif ijaan nu garsiisuu dhaban jaanje. لقد استكبروا. لقد استكبروا isaan ni boonan jee. في أنفسهم. Lubbuu isaanii keeysan ni boonan hanga fiin beekanii hanga fiitii olitti olii hiixatan jee. وعتوا. Hanga fii beekuun Rabbi beekuudha jaan ormiga. Rabbi odoo harkanii gartee duba gaa baqanii yaa'anii fiigu. Harkuma sanuu hin danda'anii bar. Kanaafuu kanuma hin dandeenye gartee أو نرى ربنا jaan jechuudha. Rabbii kaa akkanaan naan dhugaadha أو نرى ربنا yookaan Rabbii keenya maa arguu dhabne jaan jee. لقد Isaan ni استكبروا. boonan في أنفسهم lubbuu isaaniitii oli boonan je lubbuu isaanii keeysan ni boonan jechuun hoggaa akkana jaan kana iimaanarraa boonan ammoo hanga fi wallaalan jee. وعتوا. وعتوا jechuun isaan duuba gaani boonan jee. عتوا كبيرا. Boona guddaadha boonan ammoo jechuudha jebboleet akkanaan naan boona guddaadhaan boonan ammoo jebboleet hayye. يوم يرون الملائكة. يوم يرون الملائكة guyyaa maleekaa harkan jechuudha. لا Maaliif بشرى. maleekaan nurratti hin buune orma jaansan guyyaa maleekaa san harkan jee. لا بشرى. لا بشرى gammachuun waan jirtu jee. يومئذ. يومئذ guyyaa san duuba gaa gammachuun waan jirtu jee. للمجرمين. مجرمين jechuun kaafirtoota gammachuun waan jirtu jee. ويقولون. ويقولون ni jaan jechuudha sodaa maleekaa sanirraa ni jaan jee. حجرا محجورا. محجورا اجعل بيننا وبينهم حجرا محجورا nuufi orma kana idduudhatti yaa Rabbi girdoo girdeeffamaate yaa Rabbi nurraa godhi jaan jebbolees nuti isaan kana harkaa ooluu hin dandeenyu nuufi isaan idduudha girdoo girdeeffamaate yaa Rabbi nurraa godhi jaan jebbolees. وقدمنا. Kanaan dhugaadha gartee duuba kana jaanii kana barbaadanii imaanaa yaa'anii bar akkanuma boonumaaf jaan malee. وقدمنا. ولو أننا أنزلنا إليهم الملائكة odoo nuti maleekaa akka isaan barbaadan kanatti itti buufne وكلمهم الموتى jechuun warreen isaanii kadumelleen ol dacha'anii aboo aakhiraan baanan ni jirti itti amanaa odoo jaaniini وحشرنا عليهم odoo isaan irra wali qabne كل شيء waa hundaa'uu ta isaan dinniin odoo irra wali qabne قبلا jechuun zaahiraan zaahiraan ka isaan duratti mul'atu odoo irra wali qabne ما كانوا ليؤمنوا isaan abadan hin amanan jechuudha mallee boonaaf kan godhatan malee jegaa bonees ayye. وقدمنا. وقدمنا jechuun dhugaa maal jedha? ويقولون kana eenyu fa'a eenyutti? ويقولون isaan ni jaan ilmi namaa kun ni jaan mujrimtoonni kun jee guyyaa maleekaan itti buute maleekaa irra barbaadan tana guyyaan itti buusee maleekaan sun achiidhatti isaan bira buute guyyaa qiyaamaadha. يقولون حجرا محجورا orma kana harkaan dandeenyu yaa Rabbi nuuf isaan iddutti girdoo jabduu godhi jaan girdoo gideeffamaa jechuun girdoo nuufi isaan akkaan addaan daatu yaa Rabbi nu iddoo kaayii jaan jechu. وقدمنا. Waqadimnaa jechuun dhugaadha nuti duuba gaammallee ni qasanne jee. إلى ما عملوا. Waan isaan dalaganiitti ni qasanne immoo. من عمل. Min hamillee jechuudha waqadimnaa nuti ni amalle guyyaa qiyaamaadhaa sanbaanaa إلى ما عملوا. Gara waan isaan dalaganiitti duuba gaani hamille jechuudha guyyaa qiyaamaadhaa sanii hamilee isaan maltuu taate. Takka ilma namaatii mitii ta isaan maltuu taate baannaa jee. من عمل. Min amalin jechuun dalagaarraa gara waan isaan dalaganii ni hamillaa jee. فجعلناه. Faja'alnaahu dalagaa isaanii ta kheyriidhaa tan isaan duniyaa irra silaa dalagatan mallee dadhabaa gargaaruufaa jechuudha sadaqaa kennachuufaa. Kana duuba gaa gara waan isaan qaban gartee duuba gaa kufrummaa keessaa dalagaa qaqqaban. Sanitti ni hamillaa faja'alnaahu jechuun isa sanni goona jee. هباء منثورا. Mansuuraa jechuun dhukkee facaate goona jechuudha duraan hin qeebalamnee barga dhukkee facaate goona jechuudha habaa mansuuran jechuun dhugaadha dhukkee facaate goona jebboneessoo hayye. أصحاب الجنة. Asaabul jannati jechuun warri jannataa jee. يومئذ. Yoommaidin jechuun dhugaadha guyyaa qiyaamaadhaa san jee. خير. Khayrun jechuun isaantu gartee irra caala jechuudha. Duraan gartee isaaniitu bar nuti numa caalla. Mana gaarii kanna jechuu yaadaniimi tanaafi gartee duba akka yaada isaaniitiin irra caala jenne malee waan silaa ka irra caalamu sunis gaariin silaa nufatti ilmaa feemi. Tanaafuu tanaaf akka yaada isaaniitiin irra caala jenna malee hogaa kan waan irra caaluun qabu. Asaabul jannati jechuun warra jannataatu yoommaidin jechuun guyyaa san khayrun jechuun gaariidha jee. Hogaa kana afaan qabdillee alaabaa biyyatti akka basan. Khayrun jechuun gaariidha ammoo. مستقرا. Mustaqarran jechuun bootaa qubsumaati warra jannataatu gaariidha jee. وأحسن مقيلا. Waasanu jechuun isaaniitu duuba gaammallee irra bareeda jee. مقيلا. Jihaa duuba gaammallee gaa. Jihaa bakka qeeluulaadhaatiin isaan turra bareeda bakka qeeluulaa rafanillee jechuudha. Inuu khayrii halkaniitii mi bakka qeeluulaa bakkuma gartee gachiiftaba. Saniifuu gartee duuba gaa jihaa bakka qeeluulaadhaatiin isaan turra bareeda jechuudha. Afaan tabdiillee isa alaabaa bii jenna gaa wanni har'a irra jaalu hin jiru. ويوم تشقق السماء. لا يستوي أصحاب النار والرين بالدقلوا في وأصحاب الجنة والرين جنة قلوا ولتنكتاتا ولنفكاتا أصحاب الجنة يجوا ور جنة هم الفائزون والروان قاري هند بالكاويتي ولتنكتاتا جبنيزا أي. ويوم تشقق السماء. ويوم تشقق السماء يجوا نقالا guyyaa akkanannaan guyyaa samiin dhonootummoo jee. بالغمام. Guyyaa samiin dhonootu sammee dubbadhuuf jechuudha bilqamaabi jechuun duumessummaan irra dhufuudhaaf jecha guyyaa samiin dhonootu sammee dubbadhu jechuudha jebboleessu. Akkanannaan dhugaa dabartee duuba gaammallee gaa yookaan kaifiin dura rarraafta gaabboneessu maal jenneenaan. وحسن مقيلا جتون جاء قيلولا إساني ترى يوم تشقق السماء guyyaa samiin dhonootu san isaanii turra gaarii najiyaa bakka qeeluulaadhaatiin jee. بالغمام. Bilqamaami jechuun duumeessaan duumeessummaan irra dhufuudhaaf jecha laafina siitiif jecha guyyaa dhonootu. Laafina irraa himar gartee duuba gaa samiin laaftee laafteeti laafina sii irraa duumeessummaan irra dhufnaan dhonooti jechuudha. ونزل الملائكة. Mallee maal jettan? ونزل الملائكة. ونزل الملائكة jechuun guyyaa gartee duuba gaa mallee gaa maleekaan buufamtu san jee. تنزيلا. Tanziilaa buufamuu duuba gaa guyyaa buufamtu san gatte guyyaa sani duuba gaa mallee isaantu jihaa qeenu bakka qeenuulaadhaatiin irra gaariidha jebboleessu yookaan wadkur jettaan gaa'ii hayyee. الملك يومئذ. Kannaan dhugaadha mallee gaa akkas jettanii malee kan gartee duuba gaa akkanaami samiin gartee wanshaqqati samaa'u fahiya yoomaidin waahiya. وانشقت السماء سمين ندروتي فهي بل سمين تون دومي سدروسوف يومئذ ويا سواهية جتون أكان ضعيف لافتي جرت يوفيفو والملك على أرجائها ملكا وسط الراب قد دوما قرقر سيدا رديبته قرقر رانا كزت قرتي دوما قام ملي دچيت قبوت يجو أي الملك يومئذ. Samiirraa samiin ni dhoroote. Waaya wafutixati samaa'u fakaanat abwaabaa an jennere. Wafutixati samaa'u samiin ni babbanamti jechuu caccabxee. Fakaanat abwaaban saahiba hulaa hedduu taati jechuu tammaan tana walit dhaabbattu tun. Ta kana gartee duba gaa bakka isiin caccabxe tana irraa yaa'anii maddiirra tarree galan jechuu maleekonni. Akkasitti dachi bu'uun akkasitti taati ba. Maal jettan? Jalaa fi gubbaan itti dhufaallee hin beekne haa ta'u immoo duumessumaanii caccabti jee duumessirra dhufna. Haayya maal jettan? Almulku yawmaidin. Almulku jechuun dhugaadha gartee duuba gaa mootummaan sabattuu taate jee. Yawmaidin. Yawmaidin jechuun guyyaa san jee. Alhaqqu. Ammallee almulku jechuun mootummaan jechuudha. Yawmaidin jechuun guyyaa san. Alhaqqu jechuun saabiti jee. Lirrahmaani. Lirrahmaani jechuun rahmaaniif saabiti rabbuma qofaaf duuba gaa sabatte. Rabbuma qofaaf sabatti jechuudha namni biraa tokkolleen hin fedhu jechuudha. Mootummaa hin fedhan jechuu guyyaa san. Almulku jechuun mootummaa jechuudha. Yoommaidin guyyaa san alhaqqu jechuun sabattuudha. Lirrahmaani. Lirrahmaani jechuun rahmaaniif sabattuun ammoo jee. Wakaana yawman. Alhaqqu jechuun sabataadha. Yoommaidin guyyaa san lirrahmaani rahmaaniif sabataadha. Wakaana jechuun dhugaadha guyyaan sun ta'e immoo jee. Yawman. Yooman jechuun guyyaa. Alal kaafiriina. Alal kaafiriina kaafirtoota irratti jee. Asiiraa. Jabaa ta'e jee boleessu. Guyyaan sun guyyaa gartee duuba gaa jabaadha jee boleessu. Akkanaan guyyaan sun guyyaa kaafirtoota irra jabaadhaati jechuudha jee boleessu. Rabbiin maal jaa guyyaa san namni tokkolleen hin fudhu jechuudha kan Rabbiin. Mootummaa tana dhaadheessu laal. Limanil mulkul yooma limanil mulkul yooma eenyuu fi har'aan tana mootummaa eenyuu qabamee ka himatu eenyu. Eenyuun mootummaa mee har'aan tana himataa je'ee gaafata. Ammallee booda hoggaa namuu cal je'ee sodaate lillaahil waahidil qahaar. Namuu ibbeekaati wayumaa harkaa qabaare. Amrii tokko harkaan qabu anaa jira jechuun wayi danda'ama. Waraana tokko mallaku qawwee takka harkaan qabu ulee takka harkaan qabu mala tokko harkaan qabu. Hayye lillaahil waahidil qahaar rabbii tokkicha dandayaa ta'eef jechuudha jebboleessu. Bakka namni himatu sanuu rabbiin jalaa mara. Inna Allaha yaxwi samaawaati waa biyamiinii samoowwan gartee duuba gaammallee mirga isaatiin maree waa khuzul ardiina jechuudha duuba gaadachii fudhatee biyadiil ukhraa harka isaa kaan fudhatee. ثم يقول أنا الملك أنا الديان أين ملوك الأرض أنا موتي دوما مي موتو وان دچيدا ايسجرا أين الجبارون ظالم توني قافة درا دچين تين جاني رنما في تران ايسجرا أين المتكبرون والربونم دوبا قامل لي ايسجرا جئت كست ربين آدة تانجي صودا أن دوبا تنقا متكبر توني warri har'a namni mataa isaanii hin dhaqqabne hundinuu tokkolleen hin dubbatanii ija akhrajahu muslimun jechu hadiisa muslimii baase gaa yaabboleessoo dubbiin jabduudha gaa. ويوم يعد الظالم. Akkanaan naan dhugaa dagartee duuba gaammallee gaa wakaana yawman ala alkaafiriina asiiraa guyyaan sun guyyaa kaafirtoota irratti kaan jabaatee jechuudha. Ayata isaa kaan keeysattis duuba gaafa dhaalika yawma idin yawmun asiir guyyaan sun guyyaa jabaadhaa. Alal kaafiriina ghayru yasiir jechuun jara kafre faarratti gartee laafaadhaa miti. Hayyay. ويوم يعض الظالم. ويوم يعض الظالم jechuun guyyaa duuba gaa kaammallee kaafirtoonni ciniinan jee. على يديه. على يديه ظالمni duuba gaa kaafirri guyyaa ciniinu على يديه harka isaarra duuba gaa guyyaa ciniinu yaquulu jechuun ni jaajee. يا ليتني. يقولوا سن الرافت يوم ما دوبا قا يقولوا سن الرافت وخان كا واذكري لقدرتا في واذكر ما دبن يوم يعد الظالم يجون دقانا قيا كابر جنين ما دبن على يديه يديه. يجون الكسال ما نرشينا راف جتو يا ابتنين أنما تنك مدجئ أنما تنك مدجئ قيا جنون يقول خنج سمي دبن جئ. يا ليتني. يا ليتني يجون دقانا ويا قابيتو. اتخذت. يا ليتني أني قابا اتخذت يجون أدو قرأت جتون آفين. abbaa. مع الرسول. Rasuuli jechuun rasuulaa wajjin jee. سبيلا. Jechuun karaa odoo godhadhee jechuuf hin gaabba jee. Guyyaa harka ifciniinu sammee dubbadhu yaa nabi Muhammad jee. يا ويلتى. Odoon rasuulaa wajjin karaa inni deeme deeme jee duuba gaa guyyaa. Zaalimni ifciniinu sammee dubbadhu jee. يا ويلتى. Yaa weelataa jechuun wayyaa gaabbiitoo. ليتني. Yaa weelataa jechuun yaa halaaka koomee koottuu na balleessi. ليتني. Leeytanii niin gaabbaa. لم أتخذ Attakhidhu فلانا. odoo godhachuu baadhee jechuuf hin gaabbaa mee koon na balleessi. فلانا. Fulaanan خليلا. jechuun abalu jee. خليلا. Jaalalloo odoo godhachuu baadhee jechuudhaaf hin gaabbaa. Mee duuba gaammallee koon na balleessi jaajee. لقد أضلني. Bar wanni niin akkana juuf abaluun suni laqad adallanii jechuun ammallee inni na jallisee. عن الذكر. Dhikri quraana rabbii jala deemuurraa na jallisee. بعد إذ Baada جاءني. idh jaa'anii jechuun eega quraanni na dhufee eegaan beekee booda. Quraana jala goruurraa na jalliseeti mallee odoo abalu jaalalloo godhachuu baadhe jechuudhaaf hin gaabba odoo abalu saahiba godhachuu baadhe jechuuf hin gaabba jaaje. وكان الشيطان. وكان الشيطان يجون شيطان نتهجه. للإنسان. للإنسان يجون المنما خنجه. خذولا. المنما خنج المنما خنجه. خذولا. xiqqeessaadha ta'e yaa borej karaa xiqqeenyaatiin fana malee karaa jabinaatiin abadan shayxaanni ilma namaa kanan fanu. وقال الرسول. وقال الرسول يجون رسول نجا يجون كسي رسول برار غير ربي تديم سفمت دبچونا ديم أرما كان الرقا وردي دي كان الرتل كان بيموت دلقان ثاني تركون التجرتو كسين براتي منم تمات. وقال الرسول رسول نجا دوبا قاهم النار دي سرفون دري ربي ساتجي. يا ربي. يا ربي يجون يا ربي خيا جاجي. إن قومي. إن قومي يجون أرمي خيا. اتخذوا. اتخذوني قرأتني من أركي جانجي. هذا القرآن. القرآن يجون قرآن خيخي قنني قرأتني. مهجورا. مهجورا جتون لك فما قرأتني تيمي غنو دبيتنا أركي جاجب بوليز. قرآن خي قنت أمنو ددني. أما اللي قرتي اتيز دلقون ددني. قرين ثاني قرؤون ددن جتون قابوليز. هجرانكم قرتي دوبا قام اللي معنا هدو قبجان. ammallee gartee hajru tilaawati tilaawaa isaa dhiisuunis hajruma quraanaa jaamti jan wahajru alcamali bihi itti dalaguu dhiisuulleen hajruma jaamti jan akkanaami gartee duuba wahajru liimaani bihi itti amanuu dhiisuulleen akkasuma hundinuu namuu qoodarraa qaba jechuudha obboleessoo himannaa rasuulaati. Hayya maal jettan subhaanallah guyyaarraa waa qara'uudha qaba jangaa tanaafu hijiraana kanaa jalaa bahuudhaaf jecha namni. وكذلك. وكذلك يجون قال ارتدوا كما جعلنا كفار مكة أعداءك أكما كافر مكة خندوا قاتلاتك قونت جعلنا. جعلنا نتقون واسق فامتي نتقون لكل نبي. لكل نبي شوف نبي من الأنبياء ينبيو تراتي تيفو قون عدوا. عدوا جتون تلاتك من المجرمين. من المجرمين كافر تو تراتي كانوا مقوني في مو نبي ربي تجنة نبي جنة تلا تران دمم سيمنة تلا تكن مقوني جتون يونم نسيان سيم فلمو كان بانا غاران كجرا چوبات اتون جبات جچورا صبري دا سنور تماس ايا مال جتن يونا غندي كما جرو كان ماركسي داو تات كان بكما سن تيز مالي مكسن يون كاتوبا مال جتن. وكفى بربك. وكفى بربك أمو ربي كان قياجي. هاديا. هابرنا دوبا قاتلا تاتاني مليسي دبم سيسون دندياني. وكفى بربك ربي كان قياجي. هاديا. هاديا جتون كراها قارة خسقا وطونا من قياجي. ونصيرا. ونصيرا خسيتم سطونا من قياتي اتفو في الجون أما اللي هاوج أني ملي واتكسن قد. وقال الذين كفروا. سجون دنداني ربي جراتي اتفو في جبوليك. أما أنت نغرتي دوما قام اللي دبين كوني. رسولا في دوما قانا مجلدي مسون دانو كرمكا. آت بلا خيست مال جتشوجر. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض. وإنسي قفا جني نسيلو كيج. شياطين إنسي جنينا. Kana gartee duba gaa biyya goosee waliin dhawee, aboon qiyaamaan isin seente, ka qiyaamaa isinit dhufe, gurbaan qiyaamaa isin keessa qubate ja'anii xiqqaa guddaadhaan gartee duba gaa sirra bobba'an jechuudha. Ammoo gartee duba gaa gooha san numan sodaate. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Isumaa karaarra si ka'a, isumaa si bira dhaabbata, numan baqatin jechuu wanta san keessa. Huccuu guurattee halkan hin badiniya. Haaya, maal jettan? وقال Rabbiin si bira الذين jira. كفروا. Haaya, وقال الذين كفروا jechuun warreen kafran ni jaan jee. لولا نزل عليه Sa القرآن. Quraanni kun amma antana waan quraana kana gartee duba gaammallee quraana kanaan gartee qalbii namaarraa quraana kanaan fageeysanii jaan barujjaa takka takka fidanii. وقال الذين كفروا warreen kafran ni jaan jee. لولا نزل عليه نزل القرآن عليه القرآن sa quraanni kun maa rabbuufamuu dhabe jaan jee. جملة واحدة. جملة واحدة bakka takkaadhatti duuba gaa akka tooraatu bakkuma takka kenname. Zabuuris bakka takkaadha kenname, injiilis bakkuma takka kenname. Yoo kitaaba rabbirraa samii bu'u ka ta'u taate, ma akka injiilii fi tooraa sanitti katabee kitaaba guutumaatti hin kennin jedha. كذلك. Akkanannaan sama akkasi buufamuu dhabe jaanjee. كذلك. كذلك jechuun dhugaadha, kunoo akkasumatti أنزلناه مفرقا jechuun gargar babaafnee buufne jee. لنثبت به Maaliif فؤادك. akkatti iddaan babaafnee nuti buufne? Wanni akka isa jumlaanatti wanni hin buusiniif akka addaan babaafnee wanni buufneef jechuudha. كذلك أنزلناه مفرقا gargar babaafnee kunoo akkatti buufne nuti immoo. لنثبت به. لنثبت به jechuun akka isaan duuba gaammallee jabeessinuudhaaf jecha buufne jee. فؤادك. Akkanannaan dhugaadha, فؤادك jechuun dhugaan ammallee onnee kee akka isaan jabeessinuudhaaf jecha. Guyyaarraa wanni si rifachiisaa si dhufu, guyyaarraa wanni rifachiisaatti dhufu, guyyaarraa wanni qalbii cabsutti dhufu, guyyaa sanirraa ammaas dawaadhatti buufna, dawa sii goone jechuudha. Guyyaarraa dawaa sii goone. Ayaka وقرآنا فرقناه وقرآنا qur'aana kana فرقناه addaan babaaf لتقرأه على الناس على مكث suuta suutaan akkana gartee duuba gaammallee namarra qaraatee namaan gorsitee wal jalaa namaa galchituudhaaf jecha. وهذا رحمة kuni gartee duuba gaa nabiyyiin nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام rahmata ummataa ta'uudha nama garsiisa. Kitaaba kana guyyuma tokko si kennanii sirra baanii deemiitii galii atummaan dubbisi jechuurra, xiqqoo xiqqoon irraa sii dubbisanii darsiisii godhanii yoo si kennan irra rahmatamu. Gilmaa bakkuma takka kayiiti irra sii guyyuma tokko irra sii baanii galii dubbisii haffazisiin jechuu irra rahmata. Xiqqoo xiqqoon si kennuu kan turre rahmata jechuudha. Amata 23 keessatti quraana kana nama ficcisiise jechuu rabbiin. Haaya, maalii wajjin fitan? Amalaa fi tilaawaadhaa fi amalaa fi hifzii hunda wajjin fitan jechuudha. Haaya, maal jettan? Kanaaf jecha gartee duuba gaa nuti akkasi buufne adda addaan babaasuu tanaatu irra rahmataa. Ummata kanaaf gartee duuba gaammallee irra rahmata godhuudhaaf jecha akkasi buufne jebboneessoo rabbiin. ورتلناه. ورتلناه jechuun isa duuba gaa suuta oofne bu'insa isaa jee. ترتيلا. ترتيلا suuta oofinsa suuta oofne jebboneessoo akka namni haffazuudhaaf jecha jebboneessoo. ولا يأتونك. ولا يأتونك isaan waa sitti hin dhufan ammoo jee. بمثل. بمثل jechuun gaafii takkalleedhaan waa sitti hin dhufan jee. إلا جئناك Yookaan hujjaa بالحق. takkallee qabatanii waa sitti hin dhufan إلا جئناك yoo nuti si dhufne malee jee. بالحق. بالحق jechuun dhugaadha deebisaa hujjaa saniitii yookaan deebisaa gaafii saniitii yoo si dhufne malee jee. وأحسن تفسيرا. Jechuun gaarii deebisaa gaarii ta'e yoo si dhufne malee jee. تفسيرا. Jihaa bayaanaatiin jechuudha gaabboleessu. Jihaa bayyansuudhaatiin deebisaa gaarii ta'e yoo si dhufne malee sitti hin dhufan jebboleessu. Kanaaf jecha gartee duuba gaammallee addaan babaafne yoo jumlaa sitti kennan kitaaba guutuu dheeysa deebisaa gaafiituu yaadachuun sirra jabaata. Yommuu hoggaa namni si gaafatu waxayii yoggusuma hogguma halalaw jettee si dhufu hoggusuma deebiftaaniifi wayi wanni sanirra rahmataan jirti. Hoggaataan kitaaba keessa amma kitaaba kana guutuu keessa deebisaa amma nuti fidachuun nurra jabaata. Haayya, akkas jeen. الذين يحشرون. Alladhiina yuhsharuuna jechuun warreen oofaman jee. على وجوههم. Fuula isaanii irratti duuba gaammallee warreen fuula isaanii irratti warreen oofaman jee. إلى Ka جهنم. fuulaan gaggombifamanii gara ibiddaa duuba gaammallee fuula isaanii irratti oofamanii ilaa jahannama gara ibiddaa ka oofaman jee. أولئك. Ulaa'ika jechuun orma saniitu jee. شر. Sharrun jechuun irra hamoodha jee. مكانا. Yaabotaatti galaniitiin orma saniitu irra hamoodha jee. وأضل. Waadallu jechuun orma saniitu irra jallatoodha gaafa duniyaa jiran jee. سبيلا. Sabiilaa jihaa karaanaatiin orma saniitu irra jallatoodha jebboreessoo. Akkannaan dhugaan hadiisa keessatti maal jechuudha jira. Mallee gurbaa tokkoon nabii rabbii dhufee faqaala yaa rasuula Allaahi kayfa yuhsharu alkaafiru. Sakaafirri duuba akkami oofamaa laa wajhii yawma alqiyaamati. Fuula irratti guyyaa qiyaamaadhaa mee akkamitti deemuun namaa taati jeen akkamin namni fuulaan deema jennaan. فقال إن الذي أمشاه على رجليه ربي ميل لمرة تولدريس أوفي قادر على أن يمشيه على وجهه يوم القيامة فول الرتو فور الدنديانات وأن من ابدو أبدي جين رب ما قلت دوبا ميل لمان الأبي أوفيت فول الرقت بسي أوفي جنر هاي تكي سورة جت هاي فول الرتقت ديما يجون جبونيز. الله سبحانه وتعالى أعلم.